finfinne waahen keena dhibee qalqiinsi dubbataa maqaa kee ol qabee yaa teessoo Afrikaa dubbiin keena dhibee Oromoo lammiin kee maaf qooda kee dhabe yoo biite dorgomtuu modeela ol qabee konkolaataa bitee bakka dhaabu dhabe har'a kana oofaa kana firraa dhaabe akka kopheedhaatti jijjiirratu qabee yookaanas dhaabbatu itti feqqabee mi'aasiif immoo waan garaana gubee keenya farda oofaa baala gaarii qabee meeqaatu rakkataa hisiisanuu dhabee maaltu nurraa qee maaltu jaraa roobee niin dubbaddaaf dubbiin na dhibnaanii firraa kaafna kaanii falmannaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii bakka hundaa dammaqe qeerroowwanii bookise akka falmannaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii bakka hundaa dammaqe qeerroowwanii bookise akka falmannaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii yaa Finfinneetti yaa dachii tooraaree hedduu sirraa horee sirraa harkateere kophee duwwaa dhufee si keessattu jaaree hattaa nama dhiisii muqni qeen qabu koree yaasimattuu hundaa takka teetiin garree lammiin tee maalumaaf sirraa dhabeere gahee kutte yeroon saanii abbaan biyya hirriibaa kanaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii dachii abbaa kootii magaalaa Finfinnee lammiin toosi keessaa maaf qoodan harkanne osoo akka dur taateef irraa si qotanne humnaan buqqaafamne dachii keessaa mamne xiqqaanne salphanne barsaree hanqanne fooqii gubbaa galtii barsareen Finfinne siree gubbaa galtii barsareen Finfinne keeka nyaattee dhuydii barsareen Finfinne nuti immoo salphanne sareellee hanqanne ooyiruu teenya bal'oo irraa buqqaafamne samii ol baana moodachii bakka dhabne gahee kutte yeroon saanii abbaan biyya hirriibaa kanaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii keessummaan na dhuftee na goote keessummaa beenchii na kaayanii taphnitti fufama beenchii sanirraa keenya ni baafama yoon baafamee hafeeniidhaan hidhama ejjisaa qabamee dachiin saasaamama fooqiilee deddeebtuu irratti ijaarama mooraaliin tuqamee namaa gadaanfama maqaa inni hin beekne itti moggaafama kondimneem real estate waan xiqqoo takkaatu irra facaafama jaallatu fudhatee jibbu dhiisee deema yoo dubbii goggodee uleen caafakamaa takkaanii dhamaa yookaan ijjeefama waan nuti mudannee maal dhiisee maalima wal gowwoomsuun hafee ammumaa hani wali beeke xiqqaa fi guddaa hani yaa Oromoo kutte gabrummaanii wal gowwoomsuun hafee ammumaa hani wali beeke xiqqaa fi guddaa hani yaa Oromoo kutte gabrummaanii biyya ifii irratti namni kas qunnama xiqqaatee salphatee meekamumaan deema dachuma isaa irratti fooqiileen ijaarama dheeratee samii keessa deema osuma wallaaluun mormi jallifamaa meeqaa dachiisaatti wardiyaa dhaabama isaan konkolaataan inni harreen deema biyyuma isaa irratti tuffatamaa deema isaan gowwaasehan inni laalaa deema waan jarri hojjetu isaaf guyyaadhuma xaabiyaan zaalimaa if dagataa deema ammoo kan miidhamee bayyanataa deema goggubannee dubbiin nu dhibnaa hani wal hedduufne cirree haadasaa hani yaa Oromoo kutte gabrummaanii
بيجتين خنسين فيروسا فيروسني يوسينيس نجرى دوانسا كيروتين جرانتي فيروسا إسكان قدك بيسا دبم سيسا يا رموتي يا ميوين سيفسا فيروسني يوسينيس استمخي غيسا يو أتيول ديمتك بيسي ديبسا يو أتي قدمتو لباسي ديمسيسا إفسي جبسي سيجروسي الديسا والقوم سون حفي أمو ماهني والبيخي تلقى في قدهني يا ورمو خدت قبر